Podcastiin kaamitti kutaa jalqabaa kan qilleensarra oolchine waggaa har'aa ture. Halkanoonni hirriba malee itti dabarsinus turaniiru. Dhiphina irratti dhiphina biraa nuuf dabaleera. Gammachuu isaanii qooddanne kolfineerra. Sagantaa imala kaamittiitiin imala keenya jalqabnee jirra. Magaalaa Shaggar kutaa magaalaa Lagaxaafoo Lagadaadhiitti argamnee jirra. Eeleen biddeenii bifa kamiin dha'ama? Anis akka kaamittoonni kun itti hojjetan ilaalee eelee jalqabaa koo dhahaan jira. Akkasii qe'ee haadholii Oromoo hedduu keessatti argama. Baga guyyaa dubartoota addunyaa March 18 isin geessaniin jenna. Beerii jedhamti isheen kuni. Nama gargaaruu fi nama ta'uu dubbii ka'aadha. Daa'imman kun bifa kamiin kan jarri argaman? Asumatti magaalaa kana keessatti gataman. Nama dhaloota kana jajuun argadhe amma. Oduu amma ta'e amma heerume. Ati moo? Fanne shuu keessummaa qabaa. Shuu Gaggeeffannee shuu. Ashama kam jirtu aan Meerii Didhaati. Kun podcastii kaamitti torbanitti sa'aatii kanatti karaa foddaa OBN fi karaa YouTube chaanaalii kaamittiitiin isin biraan geenyudha. Egaa podcastiin kaamitti tarii yoon yaadattu ta'e kutaa jalqabaa kan qilleensarra oolchine karaa foddaa OBN fi YouTube chaanaalii kaamittiitiin waggaa har'aa ture. Kana jechuunis March 8 guyyaa dubartoota addunyaa sababeeffachuudhaan kutaa jalqabaa qilleensarra oolchine. Har'a immoo akka carraa ta'e guyyaan dubartoota addunyaa guyyaa borii kabajama. Jala bultii isaa irratti argamnaa jechuudha. Guyyaan dubartoota addunyaa bara kanaa yeroo 115ffaaf kabajama. Argachuudhaaf kenni yookiin argachuuf kennuu mata duree jedhu. Nus guyyaa har'aa sagantaa keenya bifa addaatiin qiqindeeffannee jirra. Jalqaba irratti kan isin biraan geenyu imala keenya waggaa tokkoo kana keessatti podcastiin kaamitti bu'aa ba'iiwwan inni dabarsee akkasumas taateewwan tokko hojii irratti nu mudatan bifa garaagaraatiin bifa barnootaaf toluu danda'u tarii namoonni industirii kanatti makamuudhaaf yaada qaban maal faatu nu mudata laata maal faa keessa darbineetu mimmiidhagsinee daawwattoota keenya biraan geenya kan jedhu kan isin biraan geenyu ta'a jalqaba irratti. Ittaansuudhaan immoo imala kaamittiitiin qe'ee kaamittotaatti imalla. Kaamittiiwwan hojii oguma harkaa supheedhaan gurmaa'anii hojiiwwan garaagaraa hojjechuudhaan ofiif maatii isaaniif darbanis biyya isaanii kan deeggaraa jiran kan jiruuf jireenya isaanii fooyyeffatan faana guyyaa dubartoota addunyaa kabajuudhaan kan dabarsinu ta'a. Sagantaan kun torbeedhaan guyyaa sanbata duraa jechuudha yookiin sanbata jennee kan waamnu galgala sa'aatii 3 hanga 4 dhaabbanni promotionii Meerii Didhaa produce gochuudhaan karaa YouTube chaanaalii kaamittii fi karaa OBN'n kan isin biraan geenyudha. Waggaa tokko utuu addaan hin kutin Waaqayyo nu gargaaree isin maatii kaamittii horanneen jajjabaannee onnannee hojjechaa jirra. Ammas imalli keenyatti fufa. Hamma dhumaatti fuula ifaadhaan nu faana turan immoo affeerraa kooti. Qophiin podcastii kaamitti qilleensatti bahee tamsaasarra ooluu erga jalqabee waggaa tokko guuteera. Turtii waggaa tokkoo kana keessatti imala jiruu hunda keessaa namoota roga jireenyaa garaagaraatiin bifa adda addaan imalan keessummaa godhannee yaadaa fi ilaalcha isaanii, miraa fi dhageettii isaanii, seenaa fi bu'aa bahii isaanii, haalleen eenyummaa isaanii bocan, iccitii milkaa'ina isaanii akkasumas beekumsaa fi muuxannoo isaan daawwattoota keenyaaf qoodan dinqii ture. Falaasama jiruu fi tooftaalee jireenyaa dabalatee seenaawwan kufaatii fi milkaa'inaa keessummoonni keenya nuuf qoodaniin miira daawwattoota keenyaa kakaasuuf yaalleerra. Harri harruma darba. Waan qabu gudunfatee kan inni darbu harruma bakka bor jireenya kootti hin deebi'u narraa kun. An kana nana mana. Yookiin nyaattis ta'uu danda'a. Agabuu bulus ta'uu danda'a. Hin darba garuu. Hin darbee miti. Wal fuudhee darbee bakka.
akka hin deebinetti. Maali gaazexeessaan kusuma beektanii qarshiin qabu hojiin hojjetamu harkaa gara afaaniiti kanaafuu maal goonaree miti kunoo akka inni birrii ta'utti agarsiisneera jechuudha. Guddachuun immoo bakka jirtuuti ka'uu barbaada. Maaliif har'as jirta borachisidha jechaati ol ka'uu ol ba'uu qabda. Sammuun kee kun liimitir ta'ee hidhameera taanaan hiyyummaa malee wanti inni attract godhan jiru. Open minded taate positive thinker wanta bal'istee yaadde taatee jennaan hiyyummaa keessaa baate jechuudha. Feetu baadiyyaa godha sana keessatti dhaladhu. Feetu magaalaa keessatti dhaladhu. What matter is the way you think. Religious taate jiraachuu qofaa miti. Addunyaa kana challenge hedduu ija qabuuf isaafis qophii ta'uu qabda. Ilmi namaa hundi kabajaa qabatti hin beeka. Qabeenyi guddaas hin godhuu bari. Tan dura amala keetu guddaas godha. Yeroo kadhannaa, yeroo hojii, yeroo bashannana. Ishii kana sadan yoo godhan baay'ee murteessaadha jechuudha. Dubbii ijoodha. Waaqayyo yeroo si wajjin dhaabbatu laftillee si gargaarti. Dhugaa. Bifuma wal fakkaatuun taphaa fi mudannoowwan keessummoonni keenya nuu qoodaniin gammachuu isaanii qooddannee kolfineerra. Qoosiin alaqaa kee waamii. Gaafa na haasofsiisan atillee ijoolleedha waan akkasii siin galuufaa Alaabaa bareedina sanaaf maal taa'e osoo sobeedha. Ngaanaan jetti garuu moonan geenye. Rakkoon qabu. Sidiin qabeeni siinis mudateera wanti kun. Kolfaa fi gammachuu qofaa miti. Gadda isaanii gaddinee imimmaan isaanii nu jiisee taateewwan isaan mudataniin mataan nu cabeera. In darba garuu anaaf yeroon sun baay'ee ulfaataa ture. Gaafa ijoollee ishee rakkadhe ijoolleen ishee qaqqabee waan ba'u. Gaafsan baay'ee garaan nyaate baay'ee gaafuma san wanni kiyya buluun gadi na cabee. Ilmooti sirriittaan guddifadhe. Mana gaarii jiru gaarii jiraadhe garuu amma immoo kun kanarra ga'uun kiyya baay'ee ijoollee tiyyaa uummata irratti baasee hidhatan baay'ee gaafsan keessi kiyya hundi na dhibame. Kana ga'uun ishee immoo baay'ee dasitaan natti dhagaameen bo'a. Isheen haadha keenya sammuun ishee hin hojjetu waan ta'eef. Miiraa fi dhageettii keessummoota keenyaa daawwattoota keenya waliin qooddachuun daawwattoota waliin sadarkaa miiraatti qunnamuun akkuma jirutti ta'ee walirraa barachuunis jira. Amantii keessoo cimaa, kaayyoo jiruu, beekumsaa fi muuxannoo, ergaa fi hubachiisa akkasumas gorsaa fi dhaamsa keessummoonni keenya nuuf qoodan irraa daawwattoonni keenya barnoota guddaa guddina isaaniitiif ta'u akka argataniif keessummootaa fi daawwattoota keenya gidduutti riqicha taanee qunnamsiisneerra. Salphaadhaa garuu dhiifama gochuun waa dhiisuun. I think anamma nagaama ofii barbaaduu natti fakkaatan. Anamma yoo namoota miidhaa wayii sirraan ga'an tokko waa isaanii yaadda yoo ta'e isaan al tokko si miidhanii deemaniiru beektee ati garuu halkan isaanii wajjin bulta sammuu kee keessa bulu isaan waa isaanii yaadaa bultaa akkamitti akka isaan irratti haaloo baatu yaaddaa miidhaa isaan sirra geessisan immoo irra deebitee of miita deddeebitee ofitti himtaa jechuudha. Sun immoo simaan si miidha waan darbeera waan nuyi gochuu dandeenyu muraasadha waan sana waaqaaf dhiisnee jireenya isaafitti immoo jiraachuudha. Jawaarii wiindoon jedhamu tokko jira saayikooloojii barannu foddaa afurtu jira foddaa afur kaa'u. Foddaan inni jalqabaa kan atis namnis irratti beeku. Karaa amala kee atis beektaa namnis beekaa ifaadha jechuudha. Akkasitti naanna'ee dhufeetu blind spot jedhamtu jirti isheen arfaffaan.
kana ofirratti hin beekne jechuudha. Atis namnis kan ofirratti hin beekne yoo ta'e baay'ee ulfaata. Wiindoon tokko immoo jira ati hin beektu namatu beeka. Tiriitimentii guddaan iddoo kana dhufa. Amala ati ofirratti hin beekne namoonni naannoo kee jiran immoo kan isaan beekan jira jireenya kee keessa haa xiqqaatu haa guddatu. Kanaaf namoonni naannoo kee jiran baay'eedhuma si fayyadu. Arrichi negatiif yookaan arrichi sensitization kan jedhamu haati manaa arrichi negatiivii taate abbaan manaa arrichi pozitiif yeroo ta'u garaagarummaan yeroo jiraatudha. Inni guddaan prevention irratti ittisa irratti hojjetamuu qaba. Haga bultii keessan seennetti malee bultii keessa eega seentee booda sooba. Akkam? Jaalalli akkasitti chechechee swiitii hani ja'an kun seennaadha. Sana booda garuu atis aadaa addaatti guddatte mana keessanitti. Anis aadaa biraattan guddadhe. Sii takkaa akkasitti qananiidhaan guddatte kana gaafa manatti galtee abbaa manaa keef bishaan harkaa fiduun sitti dhufa jechuudha. Gadi godhatta. Maaliif bultii keetiif? Bultii keessatti jaalalli seennaadha. Sana booda maaltu eegama? Amaanaadha. Namni kun gara kee dhufee amala isaa waliin fudhachuu, wal dandahuu. Jaalalli balbala ol seentu sanidha. Isatti aanee garuu wanni guddaan barbaadamu maali? Obsa. Carraa walirraa barachuu uumuun alatti qoosaa fi mudannoo keessummoota keenyaa daawwattoota waliin qooddannee waliinis bashannanneerra. Nama wayitu kennaasiif kenne. Kennaasiif kenname kana gurguruus ta'ee qaama biroof dabarsitee laachuu hin dandeessu. Kennaan siif kenname kun immoo arba. Inni darbanaa kennu arba maal godhe dheeraa kenna jalqaba. Maal godha jettee funyaanoo dheerat. Afincaa biggattare dabarri inchat. Anyaan nu baltaalleen na goraaditi jechaan dhagaanye. Kana bakka. Namichi maan ta'ee mataa maratitteen gaafatti dhaga'uu jira. Nam durbaati calleettiin niitiin tokko birteette. Nam durbaatti waan hin fedhu ummati kana boosuun dhiisee kolfat deebi'u. Nagarsiisa fuul nagarsiisa. Achiin waan akka mannaa dhaabayyuu itti bakka gaarii anasumatti eegareeffayyu. Anasumatti eegareeffayyu naa dhaabaa. Nam durbaan nuunoofu jira. Gaarii nam durbaan nuunoofa naa dhaabaa sumatti eeggadheette ummati kan kaboo jiru. Kolfat deebi'anii eegisuni gana nagarsiisanii amansiisanii. Seenaawwan barbaachisaa garaagaraa qooduun miira kakaasuu fi bashannansiisaa barsiisuun akkuma jirutti ta'ee miidhaa dubartoota irratti gahu hambisuu dabalatee guddina fayyadamummaa dubartootaa gama hundaan mirkaneessuu keessatti keessummoonni keenya ejjannoo cimaa qabatanii kaayyoo kana akka deeggaran yaadaanis ta'e gochaan dubartoota cinaa dhaabbatanii akka tumsan gochuun dubartootaaf sagalee taaneerra. Isii malee dubartii malee guutuun hin jirtu. Sirnan keessa dhaladhee guddadhelleen dubartii malee hir'uudha. Isii malee sirni hin ta'u jechuudha. Dubartii ala sirni ta'u hin jiru, guutaan hin jiru, mijuun hin jiru jechuudha. Kanaafuu dubartiin waaqa jedhani. Namoonni dubartii miidhan baay'inni isaanii saayikooloojikalii rakkoo qaban jechuudha. Rakkoon kun ammoo saayikooloojikalii rakkoo qaban guunsiin jiru maraatuu miti. Ofumaa fi ofirratti amala san kunuunfate ani dhiira jechuudhaan jechuudha. Namni garii dhiirummaa kan akkatti difaayini godhu qaba. Haalli nuti itti guddannus kontribuushinii qaba. Hawaasni waa barachuu qaba. Jeetiin amana. San keessa dabree immoo namni tokko eega bakka gahee haadha manaa obboleettii guddoo na hojjattuusaa mohuma ta'ee dubartii isa jala jirtu miidhuu hin qabu. San jeenummaa miti. Dubartii gohomsuun biyya gohomsuu dhabaa jiru. Biyya of dandeessisuu dhabaa jiru. Manni barumsaa guddaan dubartiin ani calqaba beeku haadha kooti. Haati koo saayintistiidha. Saayinsii garuu hin baranne. Haati koo akkaawuntaantiidha. Garuu akkaawuntaantii hin baranne. Haati koo daldaltuudha. Barumsa hin baranne garuu barumsaaf iddoo guddaa qabdi. Hawaasni ijoo walii rifatee, itu wal dhaggeeffate, itu walii iyya harka wal qabatee wantichi dhiphataa deemaa bara. Namumatu hammina hojjetaa bara. Dhaloota itti fufsiisuu kenneef dubartiidhaaf waaqayyo. Dubartii jechuun biyya jechuudha. So dubartii miine jechuun biyya akkamiinetti, dubartii miine jechuun hawaasa akkamiinetti, jenereeshinii akkamiinetti yaadne please dubartii miidhuu haa dhaabnu. Qophii poodkaastii kaamittii keenyaan injifannoo fi milkaa'inota dubartootaan galmaa'an ifatti baasnee beeksisuun beekamtiillee akka argatan gooneerra.
gameessonni qophii keenya irratti keessummaa ta'anii dhiyaatan dinqisiifannaa fi galateeffannaa kaamettiiwwan isaaniitiif qaban akka ibsatan carraa kennuun dubartoonni galata dinqisiifannaa kabaja ulfinaa fi deeggarsa isaaniif malu akka argatuuf haala mijaawaa uumneerra. Ati koo kaametti kooti narvii kaamettummaa qabdeeti narvii shaaza narva. Duuba kaamettiin tiyya haadhuma warraatiyya. Kaamettiin koo kaamettima ofiishinaaf laatte. Anaaf haati manaa koo kaleessas har'as anaaf kaamettiin koo biseedha. Kaamettiin keenya. Raggaatuu Ashaafee jedhamti yookaan Lolee jedhee beeka namni Gimbii nama jireenyaan wal'aansoo qabaafe. Kaamettiin koo haadha kooti. Gaafiif deebiin qabu isheedha. Imalli keenya kan waggaa tokkoo akka salphaatti kan darbame hin turre. Akka salphaattis as hin geenye. Bu'aa bahii fi haalleen rakkisaa garaagaraatiin qoramneerra. Halkanoonni hirriba malee itti dabarsinus turaniiru. Hojiidhaaf jennee halkaniif guyyaa osoo fiignuu jireenya maatii keenyaa yerootti hir'isnes hedduudha. Keessattuu imala keenya yeroo jalqabnutti haalli ji'oottan 3 jalqabaa keessatti dabarsine hedduu ulfaataa ture. Akkuma dubartiin ulfa godhatte tokko ji'oottan 3 jalqabaa isheetti qormaanni itti baay'atu nutis ji'oottan 3 jalqabaa keenyatti baay'ee qoramnee turre. Gareen piroodakshinii haaraa walitti dhufe amala waliif baree jechoota malee wal dubbisee naamusa hojii wal fakkaataa qabaatee akka tokkotti yaaduu fi tokko ta'ee hojjechuu hanga eegalutti haala burjaajii uume keessa turre. Humnaa gadi hojjechuun, si'aa'ina hojii dhabuun, karooraa gadi raawwachuun, fedhiin keenyaa fi bu'aan dhiyeessii hojii keenya wal madaaluu dhiisuu fi kanneen kana fakkaatan haalleen hamilee keenya daadarkeessan turan. Halkanii fi guyyaa yaaddoo fi dhiphinaan liqinfamnee miira abdii kutannaa keessas hanga gallutti geenyee turre. Haala ulfaataa fi rakkisaa kaka'umsa imala keenya irratti nu mudateen jalaa hanga gubbaatti nu raasuuf yaalee ture. Injifannoon garuu baaneerra. Kana jechuun garuu adeemsa hojii keenya keessatti rakkoolee fi haalleen nama qoran hin jiran yookiin immoo salphaadha jechuu miti. Rakkooleen nuti hin eegnee fi to'annoo keenyaan ala uumaman yeroo garaagaraatti nu qoraniiru. Rakkooleen bifa kanaan uumaman kun yeroo humna namaa fi baasii keenya kan qisaasanidha. Gaaf akka misirroo guyyaa cidha ishee misirrichi jalaa hafeetti keessummoonni nuti beellamanne qophoofnee ho'ifannee eegnu osoo guyyaa guutuu teenye eegnu miila bakarwaaree ta'anii achumaan badanii nu jalaa hafuun miira gaddisiisaa keessa nu galcheera. Yeroo tokko ammoo to'annoo keenyaan ala faayiliin yookiin sagantaan waraabamee badee dhiphina irratti dhiphina biraa nuuf dabaleera. Hirriba dhabanii sa'aatii dheeraa hojjechuu fi dadhabuurraallee kan ka'e yeroo waanuma hundaan walitti wacnus ni uumama. Kuni hundi amala hojii keenyaati. Rakkoolee nutti ulfaachuuf yaalan ba'aa isaanii ofirraa kaasnee darbachuu qofa osoo hin taane haga ulfaatina ba'aa sana qixatti nutis jabaanneerra. Qormaatota nu qoruuf yaalaniin nutis daraan qaramaa adeemaa jirra. Adeemsi kun fuuldurattis itti fufa. Rakkoolee fi qormaatota nu mudatan keessaa dafnee baanee saffisaan dandamannee humna guutuu imala keenyatti deebinee akka itti fufnuuf daawwattoonni keenya dungoo abdii keenyaa nuuf ibsu. Qeeqaa fi yaadonni ijaarsaa daawwattoonni keenya nuuf kennan hamilee keenya nuuf ta'u. Hojii keenyaan akka cimnu miiraan kan nu kakaasanii fi akka jajjabaannus kan nu taasisanidha. Dhaqqabummaa keenya daraan babal'isuu fi fedhii daawwattoota keenyaa gama hundaan guutuuf hanga dandeenyuu olitti of dirqisiisnee hojjechuudhaaf qophiidha. Hanqinoota qabnu sirreessaa, waan hir'ate guutaa, ciminoota jiran daraan cimsaa, teeknooloojiiwwan industirii miidiyaa keessatti fooyya'aa adeemaniin of hidhachiisaa, hojimaatota haaraa dhufanii fi haala yeroo waliin of wayiteessaa
imala keenya kan itti fufnu ta'a. Imalli waggaa tokko keessatti taasifne maal akka fakkaatu laalleerra. Amma immoo imala birootiif qophaa'aa jirra. Kabaja guyyaa dubartoota idil addunyaa sababeeffachuun qaamolee ogummaa suphee dhahuu qabanii fi waldaan ijaaramanii socho'aa jiran waliin turtii addaa dabarsuu fi yaadannoo hin irraanfatamne uumuuf imalla. Imalli keenya har'aa fagoo miti. Asuma magaalaa Shaggar keessa. Argachuudhaaf kennuu kan jedhu yaadaa miira waloomaa fi arjummaan guutamnee imalaa jirra. Ashamaa kam jirtu sagantaa imala kaamettiitiin imala keenya jalqabnee jirra. Gaazexeessituu Lalii Nagusee na faana jirti. Laliin har'a waan nutti himtu qabdi. Akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota poodkaastii Kaametti guyyaa irraa egaa imala Kaametti irratti argamna. Imala Kaametti kanaan ammoo haadholiis ta'anii dargaggootas ta'anii isaanii fi karaa keenya irratti warroota arganne kana paakeejii qopheessineef qabna. Paakeejii kana imala Kaametti keenya irratti isaaniif kenninaa jechuudha. Akkasii abbaan carraa eenyudha? Eenyutu kennaa kana fudhata isa jedhu immoo egaa kan waliin daandii keenya irratti arginu ta'a. Osoo imalaa jirru akka carraa harmee hojii magaalaa bareechuu hojjechaa jirtu tokko agarree konkolaataarraa buunee gara isheetti adeemna. Harmee kana waliin erga wal barannee booda kennaa addaa qabanne isheedhaaf laannee isheenis kennaa isheef kennameen gammaddee imimmaan gammachuu buuste. Nuunis miira keessa nu galchite. Harmee kana waliin turtii miiraan guutame erga dabarsinee booda nagaa akka taatu hawwinee fi eebba keenyas fudhannee imala keenyatti fufne. Amma laga xaafoo geenyeerra. Miseensota garee piroodakshinii keenya waliin taanee miira waloomaan guutamnee ciree nyaachuudhaaf reestooraantii fi piizaa hawwiitti argamne. Maatiin warra piizaa hawwii maatii seenaa guddaa qabanidha. Hoteelli hawwii duraanii Finfinnee naannoo Gloobaal laanchaa ture sun qabeenya maatii kanaa ture. Hoteelli hawwii duraanii gaaddisa Oromoon itti wal gahu ture. Baandiin Gadaa fi Waldaan Maccaa fi Tuulamaa sagantaa garaagaraa kan qopheessan hoteela hawwiitti ture. Garee keenya waliin taanee yeroo ciree gaarii erga dabarsinee booda abbaa qabeenyaa hoteela hawwii duraanii obbo Sheetuu Kitilii fi intala isaanii hawwii isheetuu waliin xiqqoo tattaphannee nagaa fayyaa ta'aa hamtuun isin hin argine jenneeni adda baane. Gara ga'umsa keenyaatti imalu keenyatti fufneerra. Kutaa magaalaa laga xaafoo laga daadhiin bu'uuraalee gaggaarii misooma kooriidarii irraa argamaa jiran dhandhamuu eegaltee jirti. Daandileen ishee bal'ataniiru. Pirojektoonni ijaaramaa jiranis xumuramaa jiru. Osoo imalaa jirru ammas dubartoota daandii cinaa waa gurguratan agarree isaaniin dubbisuuf itti gorre. Guyyaan dubartoota idil addunyaa baranaa mata duree argachuudhaaf kennuu jedhuun kabajama. Kennuun hir'isuu miti. Itti yaadanii baay'isuudha. Yoo kenninu ni arganna. Yaadamni argachuudhaaf kennuu jedhu kun humna waloomaa wal faana ta'uu fi wal deeggaruu kan cimsu ta'uun alatti aadaa kennanii fudhachuu kan jajjabeessudha. Yaadaaf ilaalcha arjummaa fi walooma jajjabeessuunis ni guddisa. Namoonni dhuunfaa dhaabbileen mootummaa fi miti mootummaa akkasumas hawaasni bal'aan arjummaadhaan yoo kennan carraalee dubartootaaf uumamanii fi deeggarsi isaaniif godhamu daraan guddata. Nutis dubartoota kana jajjabeessuuf waan isaan gurguran irraa bitannee kennaa xiqqoos daballee kenninee fi nagaa dhaammannee imala keenyatti fufne.
amma iddoo ga'umsa keenyaa geenyeerra. Naguma? Nagartani. Akkam? Nagaa. Jirtu? Nagaa. Hojiirreertu? Noora. Ayyoo wayye. Ka'uu dadhabdee maanni? Nagarta. Kam jirta daaraa dada? Hojiirreertu. Nagartu hojiirra jiru. Naguma? Jirtu? Nagumaatti. Naguma? Akkam? Naguma? Kam jirtu? Jirra. Hin hojjennaa taa'iga. Hin hojjenna maarree. Akkam taa itti fufaa? Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya sagantaa imala kaamettiitiin magaalaa Shaggar kutaa magaalaa Laga Xaafoo Laga Daadhiitti argamnee jirra. Qe'ee kaamettiiwwan yookiin kaamoleen bakka tokkotti walitti qabamanii ogummaa hojii supheedhaan eelee biddeenii dha'urratti dubartoota gurmaa'an biratti kan argamnu. Kan asitti argamne immoo guyyaa dubartoota idil addunyaa Maarch 8 bara kana kabajamu akkasumas sagantaan Kaamettii podcast waggaa tokkoffaasaa sababeeffachuudhaan dubartoota ogummaa harkaa qaban warreen ofii isaanii hojjetanii dhama'anii harkaaf qaama isaanii dadhabsanii dhaloota isaanii gargaaruudhaaf maatii isaanii guddifachuudhaaf ijoollee isaanii barsiifachuudhaaf kaamettiiwwan dhama'an faana har'a turtii taasifnaa jechuudha. Eeleen biddeenii mana nama tokko ni jiraata. Eeleen biddeenii bifa kamiin dha'ama? Taateewwan dhamaatiiwwan akkamii fa'aa keessa darba dhimmoota jedhan kan waliin ilaallu ta'a. Anis ogummaa kana hamma ta'e jara faana nan yaala jechuudha. Hamma dhumatti fuula ifaadhaan nu faana turan affeerraa kooti. Adeemsi eelee biddeenaa dhahu suphee laaffisuurraa eegala. Kaamettiitti waliin taanee suphee harree boollatti naqne. Ittaansine ammoo cirracha gingilchinee qopheessine. Qoy uffatanaan qopheessine ati turum. Qopheeche boo. Meerrere. Kuno. Nan uffadha. Kanaafuu uffadheen dhufaa tammachitti dhiitaana eedda. Eshi dhaqi. Hayye. Ayi turungo. Caammaa baafadhu ko. Caammaa daanii. Kan kee godhadhu. Kiyya godhattee suphee dhiitaa caammaa godhatanii dhiitanii. Seeni qas jedhe akkan kuuf harkaas. Cirracha gingilfame suphee jiidheetti naqnee haga supheen laafee sirriitti wal nyaatutti miillaan dhiitaa bukeessuutti fufne. Amma suphee fi cirrachi sirriitti wal nyaatee bukaa'eera. Adeemsi itti aanu immoo dhoqqee sirriitti bukaa'ee qophaa'e kanaan eelee dhahuu qofa. Wanti eeleen irratti dhahamu dazanii yookiin madaba jedhama. Madabni eeleen irratti dhahan kun eeleewwan caccaban walirra tuuluun supheen maragamee hojjetama. Gubbaa isaa immoo eelee fayyaatu jira. Madaba irratti eelee dhahuudhaan dura cirrachatu naqama. Sana booda suphee bukaa irraa hamma ga'u harkaan hammaaranii irra gadhuudhaan suphee cabe yookaan immoo mukaan wal qixxeessanii dhahuudha. Anis akka kaamettoonni kun itti hojjetan ilaalee eelee jalqabaa koo dhahaan jira. Eeleen bifa kanaan dhahamee haga guyyaa 4 achuma turee akka gogu godhama. Eeleewwan turtii kana xumuranii gogan madabarraa kaafamanii cirrachii fi jiidhiinsi isaanirra jiru duguugamu. Eelee akkanatti duuganii qopheessan wayitti hirkisanii dhaabuun guyyaa 2 akka gogdu godhu. Adeemsi itti aanu eelee sadarkaa kanatti gogdee qophooftee duraaf duuba ishee sirriitti duuganii fuula ishee bareechanii sirriitti wal qixxeessanii qopheessuudha. Hojiin sadarkaa kanatti hojjetamu eelee takkaaf qofa yoo xiqqaate daqiiqaa 30 hanga 45 fudhachuu danda'a. Amma eeleen duraaf duubni ishee sirriitti duugamee fuulli ishee bareedee sirriitti wal qixxaattee bocamtee jirti. Adeemsi hojii kun garuu
asittiin dhaabbatu. Itti aansuun suphee eelee irraa duugamee harca'e laaffisanii bukeessuun dhoqqee isaatiin duraaf duuba eeleetti lulla'anii uraa duuchanii daraan qixxeessanii caalaatti bareechanii sirreessanii qopheessuun barbaachisaadha. Kana boodas daqiiqaa 10 hanga 15 aduu keessa kaa'anii yookiin immoo abiddarra godhanii gogsu. Hojiin itti aanu fuula eelee bareechuudha. Kanas dhakaa qarsaa fi qaruuraa fayyadamuun fuula eelee sirriitti rignee sirreessinee qixxeessinee bareechinee miidhagsine. Amma eeleen sadarkaa halluu dibamuurra geessee jirti. Halluun eelee biddeenaatti dibamu wallalaa jedhama. Suphee diimaa fakkaata. Halluun suphee diimaa fakkaatu kun bishaan ho'aan jiifamee sirriitti bulbulamee qophaa'a. Halluu bulbulamee qophaa'e carqiidhaan cuubaa eelee biddeenaatti dibuu eegalle. Hanga eeleen sirriitti diimatutti wal harkaa fuudhaa dibnee hojii halluu dibuus xumurre. Amma eelee gubuutu hafa. Hojiin kun hojii sadarkaa xumuraa ta'us hojii baay'ee ulfaataadha. Kaamittiitti waliin taanee adeemsa eelee itti guban hordofuun hojii eelee gubuu eegalle. Eeleen jalaa fi gubbaan akkasumas cinaa ishee maraan sirriitti akka gubattuuf marroo ishee hundaan ibiddatti qabsiisne. Aarri isaa baay'ee ulfaataadha. Eelee ibiddarra keenyee erga xumurree booda haga isheen sirriitti gubattutti qilleensa fudhachuudhaaf gadi baane. Aariitti mandadhabe. Hojjamtoota daawwattoota keenya haadholiin ijoollee isaanii guddifachuudhaaf baay'ee carraaquun dhama'u jireenya isaaniis fooyyeffachuudhaaf dhaloota isaanii jireenya fooyya'aa akka jiraatu gochuudhaaf aarri akkasii qe'ee haadholii Oromoo hedduu keessatti argama. Aarichi baay'ee cima. Dargaggoonni ogeeyyiin kalaqa garaagaraa irratti argamtan waan aara kana haadholii keenya irraa hambisuu danda'u kalaqaa isiniin jenna. Ittiin keenyatti fufa hafuura baachuu dadhabaan jira. Eelee gubattee fixatte ibidda keessaa baasuuf ol deebineerra. Amma eeleen sirriitti gubattee jabina qulqullinaa fi miidhagina gonfattee gabaarra ooluuf gurguramtee horii ta'uuf bitamtee tajaajilarra ooluuf biddeen mi'eessitee bilcheessuuf qophooftee jirti. Egaa eeleen mana tokko keenya keessatti biddeen nu miidhagsitee nu mi'eessitee nu soortu dadhabbiiwwan kana hunda keessa darbiti. Muuxannoo haaraa yaada haaraa taateewwan haaraa hedduu argitaniittu jedheen abdadha. Egaa adeemsi eelee dha'uu maal akka fakkaatu har'a sagantaa imala kaamittiitiin isinitti agarsiifnee jirra. Ittaansuudhaan immoo qaama keenyas dhidhiqannee uffata keenyas jijjiirrannee guyyaa dubartoota idil addunyaa bara kanaa March 8 dubartoota kana faana bakka tokkotti walitti qabamnee sagantaatti kabajnutti kan darbinu ta'a achitti kan wal arginu ta'a ammas nu faana tura. Irra deebi'uudhaan baga guyyaa dubartoota addunyaa March 8 isin ga'e isiniin jenna. Sagantaa imala kaamettiitiin kaamettiiwwan kaamettota as magaalaa Shaggar kutaa magaalaa Lagaxaafoo Lagadaadhiitti wal faana gurmaa'anii jiruuf jireenya isaanii fooyyeffatanii maatii isaaniis jiruu fooyya'aa jiraachisaa jiran faana guyyaa kana kabajuudhaaf asitti argamneerra. Duratti akka nu daawwachaa turtan egaa keessumaa oguma eelee dha'uu nuufis muuxannoo haaraadha. Isiniifis akka jedheen yaada isa wal faana dabarsineerra amma immoo mimmiidhagnee uffannee guyyaa keenya kabajuudhaaf walitti qabamnee jirra. Muuxannoo keenya walii qoodnaa hin kolfinaa bashannannaa amma dhumatti fuula ifaadhaan nu faana turan affeerraa kooti. Baay'een isin galateeffadha hunduma keessaniin bifa kanaan qophooftanii miidhagdanii nu simachuu keessaniif ulfaadha.
Hayyee kara እናት ሄዱኒ haadha akka jechuuti. እናት walaa barru. Iskandar Kaasayin jedhama. Waldaa kana kan walitti qabe yookiin immoo dubartoota kana kan jalqaba shaayii buna jedhee walitti qabe ana naannoo kana dhufeen naannoo kana jiraachaan ture. Kanaan shaayii buna jennee gaafa yeroo jalqabaa jalqabne nama 10 ture. Amma immoo gara nama 50ti yeroo jalqabaatti buusii manuma kootti shaayii buna jennee buusii birrii 3 walitti qabamne jechuudha. Amma irratti immoo ji'aan birrii 5 buufannaa hojii sa'a hojii haannanii hojjechaa jirra. Jajjabaannee walii wajjin deemaa jirra. Laffi kunis mootummaadhaan nu kennamee irratti ijaarrachaa jirra jechuudha. Bakki nuti amma irratti argamnee jirru kun waldaa kanaaf bakka kennamee jirudha jechuudha. Ishoo baga gammaddan. Amma bakki kun duwwaadha. Fuulduraaf garuu bakka mul'ata guddaa qabudha miti. Mul'ata guddaa qaba. Iddoo gara biraarraa hojii sa'a hojjechaa jirra. Isarratti gamoo ijaaruu yaadaa jirra. Kanaafituu jijjiirama akkuma nu walii wajjin cimnee hojjennu arganii qaama mootummaatiin duukaa dhaabbatanii laffi kun dabalatee kennamuuf jedhan lafa kana dabalataan nu kennanii babal'isnee waan hojjechuu yaadnudha jechuudha. Maqaan waldaa dubartoota kanaa maal jedhama? Waldaa dubartoota Ibsituu Gawwaasaa. Ibsituu Gawwaasaa. Gawwaasaa jechuun maal jechuudha gaafattee beektaa? Gawwaasaa jechuun turungoo faatiif yookiin dalachoo yookiin turungoo. Maal jechuudha natti himi? Maqaa qe'eeti maqaa naannoon itti waamamu. Namni hiika isaa natti himuu danda'u jira? Ijoollee eekkaa keessaa eekkaan gawwaasa jedhu. Maqaa ijoollee eekkaa. Eekkaa baadhoo eekkaa mala akkuma jedhamu san gawwaasni maqaa namaa ture ijoollee eekkaa keessaa maqaa nama gawwaasa jedhu turamee sarara kan ka'e moggaa jedha. Bunichi hin gubanne miti garuu amma deebinaa deebistutti. Eewudha maqaan kan kee? Obseedhaaf sirriitti harkanaa rukutaatu. Nama ijoollee argitanii ijoolleen jenereeshiniin qubee akkas of beekee guddata. Baay'een si galateeffadha. Obsee koo kanaafuu amma waldaan yommuu si qusannoo yookiin buusii xiqqoodhaan bunaaf shaayii wal faana dhuguudhaan jalqabame amma maalirra jira jechuudha? Amma actually sa'oota qabna. Sa'oota aannanii qabna. Iddoo gara biraarratti hojii lafa hojii qabna. Isa gara kanatti muuvii gochuu yaadna. Sana gamoo guddaa goonee ijaaruu yaadaa jirra. Qabatamaan tilmaamaan gaafa fudhatamu gara miiliyoonii 15 waan akkasii qabnaa jechuudha. Waaw qusannaa jechuudha. Qusannaadhumaan jalqabnee sa'oota keenya wajjin. Kun dinqiidha ofii keessaniif. Baay'een gammada dubartoonni waa guduunfatanii gaafa nargu beektaa. Dhuguma baay'ee natti tola. Waldaadhaanis immoo akkasitti taane yeroo dadhabinaas yeroo maalis yeroo miidhaginaas wal bira jirra. Immoo baay'ee namatti tola. Ishoo galatoomii giftii koo. Daree akkamiree? Sila shaashiidhaan qamisiidhaan maaliin of gaggannee turre mammoo kun of sharjattee dhufte. Madasna wanjaraati. Waa'ee hojii hojjechuu maal jettamee dubartootaan? Akkanumatti jajjabaannee itti dabalannee harkaa dhaba malee fooqii faa ijaarrannee dheetan hassaaba. Walumatti gurmoofne walumaan mul'annee walumaan hojjennee waan guddaa irra geenye dheetan yaada qabaa. Ishoo hin ga'ama wanti hin ga'amne hin jiru. Inuma ga'ama. Mainni irra amma mochi kaameeraa malaalaa jirta'u. Waan sila na goote beektamti. Amma kustarree teessi akka nama nagaa. Maal dhagee sila tun ishee wajjin hojii hojjedhu nama butame wayitu jira jedhan. Nama butame wayii jira jedhanii butiin immoo jira jedheennaan jira. Eewudha. Isheen butamtee nulleen kadhatan. Ati hin kadhatamte? Isheen hin butamte. Akkamitti butamte? Tiringo. Ati tiringoo nattaa himan kaakan. Isheen fudhatanii agaranii aanadhaan jeetuma biraa garagara. Duuba
Uumagee namoota wanjala uleetti garagalfatee ilmoon ta'a. Ergasii hoo yeroo agamitti argitanii deebistanii? Waa goona siree ergasii jaarsa ergannaan araaramne. Akkasuma. Erga butanii booddee jaarsummaan ergu jechuudha miti? Ergan malee araaramne. Mee amma waldaadhaan gaafa ijaaramtanii hojii kana hojjettanii ogumni kun isin maatii keessan irraa kan dhaaltanidha. Dhaloonni keessan immoo akka inni dhaalu gochaa jirtu maalitti jirtu yaada jedhu irratti eenyutu yaada isaanaa qoode? Eelee dha'uu warra keenyatu durdha. Isaanumarraa barree dha'uu qabne daa'imni keenya sunumarraa barate isaanis hojjechaa jiranii nus hojjechaa jirra. Ijoolleen keessaan hoo sinirraa barachaa jiru? Isaanis hojjechaa jira. Walumaan hojjenna isaanis hojjetanii nus hojjenna isaanis hojjenna. Dubartoonni hundumtuu carraa hojii namoota kan biraatiif uumaniiru moo ofiima keessan qofa hojjettu? Dabalataan namoonni biraas hin faana hojii kan hojjetan jiru? Jiran kan suphee dhiitu jira. Kan gubu jira. Hundumtuu jiran ijoollee. Kan nu qarqaaru ijoolleen jira. Nu muranii. Muffaaqanii nu qarqaaru. Qaxaramanii hojjetu mindaadhaanii kan jira. Qaxaramanii. Hayyee kan biraa innaat daa'imman akkati ofitti qabdee guddistu odeeffadheen jira. Dhaabbanni sunoo maal fakkaata? Dubartootas akkasitti walitti qabdeetta. Dubartoota qofa immoo miti. Ijoollees aadaa keenyaan guddifachaa kan jennu ijoollee ofitti madaqfatanii akka dhala ofitti guddisuu irratti argamtii naan jedhanii mee waa'ee dhaabbata sanaas naa qoodi. Galatoomee waa'ee dhaabbata Beersaabee na gaafachuu keetiif ulfaadhu. Dhaabbati kun dhaabbata Beersaabee jedhama. Dhaabbata Beersaabee kana yeroo jalqabaa kan jalqabe gara naannoo mishiinii laguma xaafoo kanarratti mishiinii irratti jalqabe akkaataan itti jalqabe naannicha irratti ijoolleen hin gatamu haati adaraan jirtu turte. Dubartootaatiif daa'imaniif poolisii ta'anii dhufanii naasofsiisan daa'imantu gatame akkam goonaa jedhanii naasofsiisanii deekeerii miiraakil jedhamuun qaban ture. Okeedhaan fudhadhee fidaa jedheen na bira fidanii guyyaa 3 guyyaa 4 turshana jedhanii turanii hin danda'amne ji'a 2 tursanii ji'a 2 booddee maastaawoqiyaa gantinee beeksisa baasanii booddee ijoollee sana guddifachaadhaaf kennan. Akkuma kanattitu jiru mucaan dhiiraa tokko immoo yeroo tokko gatame. Nama mucaa dhiiraa fudhatudha guddifachaadhaan. Sadanalii dafeedhuma maalin godhee murteessee abbaa manaa kootti isin himnee maatii kootti hin himnee qaxxadheen adde Habiibaa turan isaan bira dhaqee biiroo. Dhaqeen adde Habiibaa yaada akkas akkasii yaadee dhaabbata akkas akkasiin dhaabuu yaadeen jedheeni hin dandeessaa naan jette. Sittin ulfaatuu hin dandeessaa naan jette nan danda'a Waaqayyo wajjin. Ana miti kan danda'u Waaqayyoodha. Waaqayyo wajjin nan danda'an jedheeni bakka amma jirtu immoo ansi cinaan dhaabbadha naan jette. Baay'een gammadan jedheeni galeen abbaa manaa kootiin akkas jedheeniin jedheen. Gaafan jedhu hin dandeessaa nan danda'a nan godha jennaan numan godha. Numan danda'an jedheeni dhufeen fudhadhee naa kennanii nan fudhee nan guddisee. Akkasuma immoo humna isaanii warra humna isaanii ijoollee xixinnoo ta'anii fidanii dhufanii na bira kaa'u. Jarram ijoollee 2 qaba kan fiigan hin kaa'atu jechuudha. Waan akkasiitiin guddisaa jirra. Dhaabbatichi daabboo qoloo kuukiisii waan akkasii maaliifi namni nu gargaaru jibbinee miti. Namni nu gargaaru dhufnaan nutti tola. Garuu immoo caalaa gargaarsa eeguurraa hojjetanii akkamitti ba'uu danda'u isa jedhu hojjetanii maal ta'uu danda'u. Namni tokko immoo nama gargaaruu fi nama ta'uu dubbii ga'aadha. Haadhummaan baay'ee namatti tola. Haadhummaan baay'ee namatti tola. Baay'ee gammadeen hojjechaa jira. Ijoollee babbareedduun qaban. Ijoolleen hin kaatu naan jette ijoolleen fiigicha dandeettii fiigichaa qabanidha atileetiksiidhaaf jechuudha. Atileetiksiidhaaf akka magaalaa kanatti hin qabsiiseeni. Akka tasaa ta'e isheen tokko gara dabuubiitii dhuftee harmeensee duunaa nabbeensee deemitee hojjedhu na gargaari jedhee ergeen. Gaaf tokko manni turre manaa baanee suuqii wayiitti tuun erguun gaafa fiiddutu haalli ishee atileetiksiidhaaf nama taatu natti fakkaata. Dhaqeen haasofsiiseen gaafa haasofsiisu caammaan isaanii wanta akkas akkasii wuddiidhaa naan jedhee homaa miti namni koraa jalqabduun jedheeni jalqabdee gabaabaa irratti sakandii 15 tokkoffaa baate. Dabalee maanninaan qaxaleedha see xurutti qabuu qabnaa baay'ee gobaziidha bor biyya waamsisteedhe. Ijoollee baay'ee xixiqqoonis jiru? Eeyyee. Actually kan guyyaa engadduma gaafa qidaamee kan guyyaa 2 or kan guyyaa 3 naaf fidaniiru.
Amma daa'imman kun bifa kamiini kan jarri argaman? Asumatti magaalaa kana keessatti gatamaniitu amma eemaa kan jedhamtu jirti. Sanee gaafa guyyaa gaafa ja'aa ture kan isaan gatanii lafuma kaanii deeman bokkaa keessa. Beerii kan jedhamtu akkuma kana bishaan daarii kaanii deemanii iseenis akkuma kana inni tokko immoo amma shaggarii fidanii nutti kennaniiru akkuma intinitti nuuf fidanii kennaniiru. Maaloon inni immoo laanqaa isaaniitii fidhiinsaa warra baqaqaa jiru miti isa ture isa immoo charchii keessatti gatanii deeman jedhanii akka shaggaritti dhaabbate akkasiin jiru jedhanii fidan dhufanii nuu kennanii galata waaqayyoo harka keenyaan yookiin dandeettii keenyaan utuu hin ta'in waaqayyoomti gatii nu duukaa jiruu fi ammoo hodhamee fi Phaawulositti bareedaa ta'ee beera. Kan kee dhaabbata tola ooltummaadha. Beersaabee guddisa daa'immanii irratti hojjeta. Namoonni bifa kamiin isin faana hojjechuu danda'u, isin gargaaruu danda'u, maal faadha carraan isin bira jiru? Galatoom yaada kana kaasuu keetiin nuni duraan amma yaada akkasii gaafan kaasee jalqabu namoonni dhufnee suukaa jalqabnaa kan jedhe jira. Yaada kee kanas deeggarraa kan jedhan jiru. Qayyabsiisuudha. Ijoollee qayyabsiisuu hin dandeenya jechuu danda'u. Haadhummaa sheerii gochuun amma gaafatti dhuftee simatteeni fuula nagaatti agarsiistu baay'ee gammadu. Si galee namti maatii barbaadu ijoolleen dhufanii gaafa namoonni firootumti koyyuu ta'u namootumti hiriyooti koo dhufanii gaafa haala gaariidhaan simatanii baay'eetti tola. Yoomiyyuu immoo haala gaariidhaan nama simachuun immoo sammuu isaaniitiifis baay'ee gaariidha. Amma ijoolleen na bira jiranii akka middi dubartootaatti fidanii gaafa natti kennanii kottaan deemtu gaafa fedhanii hin deemnu jedhu. Maaliif taa'ee akka haadhaatti hin duukaa taphadha. Amma mucaan koo jirti mucaa kootiif dura dursan kennu. Yeroon dhabeessi duukaa naan jetti yeroon dhabeessi duukaa gaafettu jarris akkuma sana haadha barbaadu kanaaf sheerii gochuun dirqama kootiin jedhaa jechuudha. Isa kanaaf kan faatu dhufanii hojjetanii hin danda'u kan daabboqoloo hojjetan jiru duukaa ashaguu kan nu gargaaran jiru. Waan akka addatii gaafa qaban kan nu amannee hojjisiisan jiru. Daabboqoloo sana akaayii sana waan akkasii gaafa gargaaramtu ijoollee beersaabeen gargaaree jechaatu. Kanaafuu waan oomishtanii gabaadhaaf dhiyeessitan qabdu. Qabna qabna oomishni gabaadhaaf dhiyeessine jalatti sababa. Maalidha oomishni keessan kun? Daabboqoloo, cukkoo, kuukisii. Dirqooshii akaayii wantumti nu dhiisnu hin jiru. Nu affeeraa adduma dachanna. Teestii gootanii immoo ilaaltu baay'ee bareedaadha. Sirriitti ilaalla. Daawwattoonni keenyas keessumaa immoo jiraattonni as qe'ee shaggar kutaa magaalaa Lagaxaafoo Lagadaadhi. Daabboqoloo, cukkoo, kuukisii, akaayii bareedaa. Annabaabiroo. Wanta hundumaa maqaa beersaabee jedhu ofirraa qabu gaafa bittanii nyaata qofaa bitattan miti daa'ima tokkos guddisaa akka jirtanitti yaadaa akkasiin filannoo keessan jalqabaa taasistan gamanumaan nutis sin affeerra. Dhimmi itti qe'ee kanatti argamne guyyaa dubartoota addunyaa March 8 guyyaa borii kabajamuu sababeeffachuudhaan poodkaastiin kaamittis imala isaatiin deemsa isaatiin waggaa tokkoffaa irratti argama. Kanaafis dubartoota fakkeenyummaa qaban qe'ee isaaniitti imallee jara faana turtii taasisuu irratti argamna. Waldaa dubartootaa ibsituu gawaasaa waliin bifa bareedaa kanaan kan yeroo dabarsinu ta'a. Miseensonni waldaa kanaa walumaa galatti dubartoota 50 kan ta'anidha. Hundi isaanii immoo iddoo hojii dhuunfaa isaanii kan qabanidha. Of jalatti yoo xiqqaate namoota 2 fi isaa ol haga 4-5 qaxaruudhaan namoota kaaniifis carraa hojii uumuudhaan dubartoota hojjechuu irratti argamanidha. Dubartoonni kun yaaduma walitti qabamanii taa'u jechuu miti. Akka dhaabbataatti dhaabbata of danda'ee dura teessuu qaba, ittaantuu qaba, faayinaansii isaanii akka itti hoogganatan qabu, akka itti immoo afooshaa qabu, qubiis qabu, waa walitti buufatu, tokko carraan hin ba'aa fi ittaanee kan biraa ba'aa fi jiruuf jireenya isaanii fooyyeffachaa ofirra darbanii immoo kaaniif dubartoota bu'aa buusaa jiranidha. Nunis dubartoota akkasii baay'ee jajjabeessina. Kaamittiiwwan akkasii qe'ee isaaniitti argamnee muuxannoo isaanii qooddachuu barbaanna. Har'a garuu jara faana yeroo gaarii dabarsaa jirra. Oguma isaaniis duratti isinitti agarsiisnee jirra. Ammas turtiin keenya kan itti fufuta. Dare namni tokko qubii kan inni buusu bifa kamiinidha? Achi immoo bifa kamiin kan inni carraan ba'uuf? Qubii torban hin darbatan shaglaa kan hojjetanii. Shaglaa hojjetatanii kaan mi'aan bitatanii kan shammata dhaqu shammataan shammatatee amma ji'aatitti kan isarraaf immoo qubii torban hin buufatan sanii
baankii galfatan ka gudufatan. Yoom ba'a? Torban ba'a carraan? Torban tokko shiyaacii torban tokko ixaa. Maal jechuudha shiyaaciin maalidha ixaan Shiyaacii warra rakkatee kadhatu. Dursanaa kennaa jedhama. Dursanaa kennaa. Rakkadhee kan jedhu kun bara baasaa. Okas argii qabaa. Waan baay'ee jira. Achi inni abbaan carraatti gurgurata jechuudha. Kaabiruu xinnuudhaan gurguratanii sammuu mi'aan bitatan. Waan sa'aanii mina waan mi'a adda addaa mana keessa ittiin bitatanii. Qubiidhi malee immoo ittiin darbamtu. Torban torbaniin. Kan biraa amma dirii achi immoo baaltinnaa kan dubartoota. Waan akkasii qabdu isin. Dirii keessa jirra. Dirii shiroo barbaree misira minaan kan kennan gizee warra du'a. Gizee namni nama jalaa du'e. Cuma keessa kan manu qusanneef nama kennanii ture. Diriin immoo ji'aan darbama. Ji'aan birrii himame masgaba irratti daanyif xaafiin hin jira. Aduu immoo namni waa ta'e san immoo daanyif xaafiin hin nyaata. Namni na jajama. Bakka inni abba keechummaa isaa irraa gaggeessan jechaadha. Gaafa bu'a. Gaafa bu'a. Gaafa gammachuu. Gaafa gammachuutis immoo olitti himani. Ati kana naa bitti, ati kana naa godhi. Ol qarqaaran. Ol qarqaarra. Qarqaarreetuma gammachuu sanis hojii waan dabarsite. Baay'ee gaariidha. Namni hafuu hin jiru amma boo'icha keessaa yoo namni hafee du'a gahee yoo hafee. Qixaatii qaba. Maal qaxxaama? Birri mu qaxxaane. Qixaatii qabaa inni immoo maal jedhee tafa akkamitti tafa. Hin hafamu miti? Hin hafamu. Zeeroo baasaa. Zeeroo sun immoo wana ji'atti immoo daanyif xaafii fuuldura dhaabbattee kanan rakkadhee yookaan na dhukkubee yookaan immoo fira biran deemee bakka kanatan deemee deemata. Mataa qaxxaameetumatti deebi'a. Qaxxaameetumatti deebi'a. Walii keessanoo gaafa tokkorra miidhamni ga'u yookiin gaafa dubartiin wayii waa taatu bifa kamiin walii qaqqabdu bifa kamiin wal gorsitu. Amma walitti aanuun walitti ol makkarraga. Walitti dhiyoo dhiyoorruun wanna kanarra akkanaa ga'ee. Maaltu godhamaa fi maaltu bitamaa fi ilma dubbatanii oliif goona. Kan abbaan manaa cuuceefaa isinitti himatu hin jiru? Amma homtuu ni mannee lakka waan jechuun. Sirriitti kunuunfatu jechuudha argitee abbaa warraa isaanii. Lakki durillee malee amma hin jiru. Gizee keenya ammaa dhaanamne. Gizee keenya ammaa nu dhaanani amma hin jiru. Amma hin jiru. Eeyutu dhowwee amma? Iggita. Gizee keenya nu dhaane. Danneetuma deebina kan nu deebisan jaarsan. Hubannes inuma deebina. Kan ammaa ijoolleen akkamitti dhaanamtu. Guutii deekuma walchiifteera. Ammaa lakki siraata qaba. Uduu amma ta'e amma heerume. Ati moo? Gizee wajjin tasmamanii bulan kana amma wayya. Inni duree akkamii? Haara na dhiisse. Dur makaraadha. Maal jettee? Dabalattee. Ayi tiringoon illee hin dhaanamtu. Itti bu'amee iyyuu hin beeku ishee. Ana nyaatu waa'ee naanam. Garuu jaarsummaadhaan deebituun? Jaarsummaadhaan. Warra keenya kadhatanii. Ganaa akka durbaatitti. Garuu immoo jaalalaaf dhaanuu jedhaniin dur. Hara namiidha. Jaalalli kan mammaa kana caala. Hara maalibbuu kana baawulii dhaga'ee. Ana dasna jedha kaam. Ani ijoollee xiyyaa kun dasna jedhe. An keenya sun baga badee. Ijoolleen xiyyaa misiraatan haadha manaa ofii na bulfatti dasna jedha. Nagaadhaan ta'a. Dasna jedha. Kana wayya. Kana wayya. Ishoo ishoo ishoo. Inni baga badee. Nama dhaloota kana jajuun argadhe amma. Dhaloota kana jajja. Ani dhaloota kana jajja. Ijoolleen Beersaabee dhufaniiru. Kanaafuu amma qilleensi kunis xiqqoo duumessi gaarii nu ta'e nuufi jarri garuu qorra keessa akka nu jalaan dhaabanne haa dhufaniiti laalleeni eebbisneeni haa deebi'an. Kottaa harka rukutaa fi kaa'a. Beerri jedhamti isheen kuni jamee
Beelin ji'a torbaffaaseti. Ji'a torbaffaashetti shoo. Gaafa na bira dhufte mucaa guyyaa afuriiti. Amma ji'a torbaffaa geesseetti. Haati fidanii natti kennan kunnu adda kaasachira kunnu. Nama dubartootaati. Gatamanii argamu. Eeyyee gatamtee argamte seen daamla biratti gatamtee argamte. Ijoollee babbareedduu. Baay'ee. Seen kun immoo Eemaa jedhamti. Eemaa. Manicha keessaa rabbaashii bareedduudha. Inni kun immoo shaggarsiitiitii dhufe akkuma sitti mee hidhiinsaa kun baqaqaa ture laanqaasaa madaba ilkaan isaatiitii hojjetamee fayyee fi rama galata waaqayyo akkasuma turre harka waaqayyo darbee jechuudha. Dandeettii keenyaan wanti ta'e hin jiru. Warri kun warra fiigan? Seen kun fiiddi gabaabaa fiiddi maskaramee jedhamti. Qabxiinsee baay'ee bareedaadha. Faaxumaa jedhamti seen immoo dheeraadhaaf fiiddi. Seenis qabxiinsee bareedaadha. Ribqaa jedhamti. Ribqaan immoo barattuu gobaziidha. Caaliinis akkuma kana. Caaliinis baay'ee cimtuudha. Nu biraa wanti ta'e hin jiru. Warreen barnoota isaaniitti ciccimanii jiran barnoota isaanii akka fiixaan baafatanii fi haa gargaarru haa deeggarru giddugala guddisa daa'immanii Beersaabee faana haa dhaabbannuun ergaa keenyadha. Nus akka poodkaastii kaamettiitti kennaa saniif kennina. Sanaan ala immoo warreen atileetiksii irratti keessumaa fiigicha irratti shamarran lamaan kun qabxiin isaanis gaariidha naan jechaa jirti waan ta'eef maaneejaroonni federeeshiniin atileetiksii dhimmoota atileetiksii keessumaa fiigicha faana wal qabatee warreen hojjettanii shamarran guddattoota kana yoo qabattan piroojeektii keessan keessatti yoo galchitan isiniifis seenaadha jedheen amana. Kanaaf immoo bilbiloota kanaa gad jiranitti teessoo dhaabbata guddisa daa'immanii kana qunnamuu dandeessu. Ergaa keenyadha kuni. Kanaafuu akkam nama mararuu ijoolleen kun. Isaanii baay'ee babbareedu. Ishoo baga kaaste. Galateeffadhaani. Eeyyee. Baay'een si galateeffadha. Sagantaan keenyatti fufa jara haa geggeessinu. Dhagaatti nu ga'ee. Dargaggeettis nu haa ga'u. Amiin. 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 Mana nagaatti galaadha. Amiin. Egaa nuun komatinaa guyyaa dubartootaa teenneetu dubartoonni muraa irra warri dhiiraa. Kennaa qabnaa. Waan nu kabajanii dhuftanii guyyaa kana duukaa dabarsitanii fi galatooma akka maqaa waldaa eebsituutiin si galateeffachaa maqaa Beersaabeetiin immoo kennaa kana sinii kenninaa jechuudha. Maal maalidha kuni? Koodhaa, kuukiisiidha, daabboo qoloodha. Kana sinii qopheessine. Kana sinii kenninaa jechuudha. Maqaa Beersaabeetiin sinii kenninaa. Kunoo taappeellaa kenna. Baay'ee sin galateeffannaa. Egaa dhaabbata guddisa daa'immanii Beersaabee guddaa galateeffannaa. Maqaa sagantaa poodkaastii kaamettiitiin qe'ee kanatti argamuu keenyatti baay'ee gammannaa. Dubartoota kana hunda isaanii baay'ee jaallannaa, baay'ee kabajnaa. Oomishaalee kanneen yoo suuqii keessaniif suuparmaarkeetii keessaniif ajajattan sagantaalee garaagaraaf yoo ajajattan bittaa qofaa miti achumaan daa'imman duratti argitan kana hundumaa guddistu jechuudha. Dabalataan immoo dhaabbilee mootummaa miti mootummaa abbootiin qabeenyaa dhaabbata guddisa daa'immanii Beersaabee kana gargaaruu barbaaddan lakkoofsota bilbilaa asii gad argitan kanaan qunnamuu dandeessu. Daa'imman hedduu karaarraa kaasuu akka danda'an haadha kana haa gargaaruun ergaa keenyadha. Nus akka poodkaastii kaamettiitti daa'imman duratti gatamanii argaman aannan haadhaa hin argatanii. Kanaaf harma hodhanii guddachuu hin danda'anii. Haa ta'uti hamma ta'e aannan daa'imman kun dhuguu danda'aniif akka tolu birrii 50,000 kennina jechuudha. Isinis loojistikiiwwan garaagaraatiin humna keessaniin dhuftanii daa'imman kana qo'achiisuudhaan uffata isaaniif miicuudhaaf namni hundumtuu waan kennu hin dhabu. Onnee kennu yoo qabaatee jechuudha. Kanaafuu namni kennu immoo gammachuu keessa isaattitu abidda qabsiisaa jedhee barsiisaan amantaa tokko asiin dura poodkaastii kaamettii irratti dubbatee ture. Nus kana hin jiraannaa, hin jajjabeessinaa. Namni hundumtuu waan kennu hin dhabu. Dhaabbata guddisa daa'immanii Beersaabee haa jajjabeessinu, haa gargaarru, haa deeggarruun ergaa poodkaastii keenyaati. Dubartoota kanneen irraa immoo eelee babbareedduu sana ajajaatii bitadhaala. Eelee kana booddee dubartoota kanarraa hin bittan taana. Poodkaastiin kaamettii baay'ee sin galateeffata. Fayyaa ta'aa, horaa bulaa, deebana. Yo da geche, yo da geche.